Itti fufnu? Itti fufnu? Faarfannaa gaggeeffattu. Mormi dheeraadha jette. Faarfannaa itti faarfannaa. Record irra jiru seera. Raafne dhaggeeffadhaa. Tapha taphannaa bilisee? Keessan jirtu ati? Hin taphannamni? Are? Sagga waan hin sodaatu? Sumee kaawwan. Maasi ta'e? Maarree ay jabeeffate sayyuu. Tapha ta'e taphannaa. Carraa isinii kennamu jira. Inoo baay'ee. Carraa isinii kennamu sana fudhattanii waan isin ga'e sana, lakkoofsa isin ga'e sana asii isinitti himama waan gootan. Abbaa wanta sana gochuu hin barbaanne adabbii qaba jechuudha. Adabbii sanas carraa kaasee fudhata. Kanaaf Wait for me, guys. Wait for me. Hayyuu kaatee nuuf hirti. Tokko tokkoon irra. Tokko tokkoon irra. Kanaaf hundatti ni riqu. Kees ni riqu. Okay. Ati jira. Sifatu jalqaba. Sitti jalqabaa natti himi lakkoofsichi. Lakkoofsa 3. Lakkoofsa 3 maal jedha? Waan dandeessu natti fakkaata. Kun daansii hojjaarani daansii. Shubbisa dandeessa? Dandeessa? Shubbisa Oromoo kan godina 3 walitti isin agarsiiseen. Faarfannaa Wallaggaa. Faarfannaa isaan fidini shubbisa isaa duwwaa. Faarfannaa Wallaggaati. Eessaa fuutee? Hundi keessan beektu? Situ jalqaba. Yaa qabnu nu. Hin beekne hin jiru qaba. Adabbiin jira baay'ee. Shubbisa Wallaggaa na hin beekne. Shubbisa Wallaggaa jechuun maal ture? Ayyu wallaalaa jira. Balaa ilaalaa hin jiru. Shubbisa Wallaggaa. Shubbisa Wallaggaa. Situ filate. Shubbisa Wallaggaa jechuun shubbisa Wallaggaa irraa shubbisudha. Shubbisa Wallaggaa. Maal faarfannaa Wallaggaa kan fakkaatu duukaa? Maal Faarfannaan jedhanii jedhan. Faarfannaa maal ture? Faarfannaan beeknu nu nama. Siin gaaf jara. Maal kun? Wallaggaa kun. Kun immoo kan Wallaggaa jechuudha. Wallaggaa kun. Kan Shawaa immoo tan dabala. Kan Shawaa immoo galatan qaba, galatan qaba, galatan qaba. Jarrani jalaatti kanina. Sirrii baay'ee. Shawaatti. Faarfannaa nuuf hafa jennee miti. Shubbisa isaa duwwaa jenneeni. Sagaleenis. Sagalee Amma choreography isaan hojjetu. Ishaaraan godha. Waaqayyo kee wajjin faarfadhu. Maaliif kun? Maal kun? Kun egaa sammaati kan Wallaggaati. Kan Shawaa immoo kan Harargee jira. Kan Harargee immoo Harargeesh. kan Harargee amma egaa as imagine godha, nama tokko jira jechuudha. Nama imaginary human being tokko, nama dhaabatee jiru tokko. Harargeedha. Namni sun maal? Maal jedhu? Nama kanaaf achitti kan biraa Hin kun. Kan Wallaggaa sun yookiin nu sirreessi yookiin kan biraa nu jedhe. Kan biraa kan Arsiin jedha. Kan Arsii immoo. Kan Arsii jedha. Shubbisa Arsii. Shubbisa Arsii. Qoricha malee qoricha qoricha. Sirrii miti. Gurbaa faarfannaa faarfachaa. Maal Arsii jedha? Jiru warri arti eeggadda baasanii. Wallaggaatti faarfatu. Arsiitti akkuma kanatti faarfannu. Arsiitti akkuma kanatti faarfanna. Achi toree. Kana. Tole. Ani akkasuma iyyuu agarsiisu yeroo kaan. Naa kaffalame seera isteejii gurguddaa irratti namoota bebbeekamoo fuulduratti malee waan akkasii jedhamu hojjetu. Isteejii meeqa hojjette kanaan dura? Isteejii tokko ishee xinnoo horaa yeroo qabdaa sadarkaa irratti darbitaa sadarkaa akka itti Baay'inni isaan beekamu. Kanaaf amma isteejii tokkoffaa akkasirra dhaabadhee hin jedhamu. Isteejii sadaffaa afuraffaa fa'aa hin jedhamu. Garmaamaa fa'aa wajjin. Ee garmaamaa. Amma ittaansiiti bakka taatee kuma harufu ibsu tokko. Inni kun bakka kiyaanu soqee namaa. Nama bakka kiyaanu soqee namaa. Lakkoofsa. 2. Ay, akaakuu dubbisi. Maali? Beekamu jechuudha. Bishaan dhuguu waan jiru. Maal? Bishaan dhuguu waan jiru. Adabbii moo? Adabbii isaa barbaaddee? Adabbii isaa lafaa kan isin kennuu dandeenya. Gaaffii isaa lamaarra. Gaaffiin lammaffaan kan inni jedhu faarfannaa afaan Amaariffaa nuu jedhee. Ka'iiti. Faarfannaa afaan Amaariffaa irra kanatti faarfannaa jedhu. Uummanni immoo yoo taate hin dabarsitu hin ta'u taanaan immoo daandii sun. An faarfannaa Amaariffaa mana alfaadhe. Isa dhiisi kan maal Faarfannaa kan namaati qabu Amaariffaa. Intinaan jedhe. Yaalaan telele maanne. Laalaan telele maanne. Laalaan telele. No, no, jecha isaa jechaa hin jirtu. Hin adabamtu. No, no. Amma zeemaa isaa barbaade miti. Jecha isaa jecha. Jettan. Yaalaan telele maanne. Ah, mere mere hin jedhu. Kanaa biraanii Yaalaan telele maanne. Bishaan. Kun Adabbiitti nu darba. Adabbiitti darba. Seeraan jechuu qabda. Bishaan nama alfaadhe. Miti. Amma fakkeenyaaf jecha jechuun beeku Amaariffaa. Anis bicha Yaalaan telele maanne. Bishaan. Lakki. Laanta bichaadha jechuudha. Dhufeera. Adabbii adabamta. Adabbiitti dabarta. Moo faarfannaa jechirratti. Ajajirrattu. Kufanii jechuudha. Ajajirrattu. Maal isaan isaaf carraalaan jedhamte? Ani. Amma namni tokko Amaariffaa yoo Adabbii fudhatta? ajajirrattu. Amaariffaa kana natu beeku masin tun beeku. Seetan beeku. Ana bicha mi nama Amaariffaa. Maal jechuudha? Mucaa tokko jira kan fira mammaa. Isa biraa isaa sirrii miti. Isatu gaafa faarfatu mana keenya fiilee taa'ee. Kan icciitii ishee qabdu kanaaf bilisee qofa. Afaan kanaaf dee garaa hituu isin. Kanaaf faarfannaa qayyarrattu. Amaariffaa miti. Mana tokkotti adabbii akka faarfannaa qayyarrattu. Ayyee gattee? Angaruu. Faarfannaa qayyarrattu kana waan beektan. Eeko Amaariffaa. Amma adabbii sii kenna dhugaa. Faarfannaa Adabbii. Ajajirrattu. Adabbii sii kennu. Adabbii naa kennaa. Ishi sa'aatii deeqas. Dhiifama gochuun hojii makeenya. Inni daqiiqaa daqiiqaa. Faarfannaa Amaariffaa tokko. Amaariffaa ta'e naawwata. Daqiiqaa. Amaariffaa Daree ayyuudhaa. ta'e nu lakkaa'e. 8 7 Nama tokkottuu ni mina. Faarfannaa maqaan maqaasti. Bakka adabbii ishee fudhatta. Adabbii ishee fudhatta 6 5 4 3 Ishee. Daqiiqaan dhumaara. 2 afaan lakkaa. 1. Adabbii fudhatta. Lakkoofsa meeqa? Lakkoofsa meeqa? Adabbii kee lakkoofsa meeqa? Lama innis. Innis lakkoofsa lama. Bishaan naa ilaalii lama dhuguu. Ayyaa. Bishaan. Amma sitti dabarsiiti. Abbaan isaa dhannaa hoo'ifatu ta'e abbaan dabarsii kenna masitti. Bishaan haayilaandii 2. Lakkoofsa 4. Amma isheen gidduutti warri abbaan taraa dhabe. Qaalichi baganarra hin bahin. Dhugi gaa dhugi. Dhugi gaa. Dame dubbisiif 4. Qoy ammasti ishee dhugdu sana qaxxaa jirra. Walitti maal Ittiin tasnaannoof garaasii keenya miti. Amma dhuddee bitta. Acabacaba isin immoo. Mi'a. Bishaan durkatti Eegu bishaan durkaatti. Bishaan nama. Kana ishee fudhadha dhabde adabbii biraa jira. Eeyyee. Daqiiqaa qabuufi qabu daqiiqaa qabu. Adabbii siimatti isaa itti eegalu bakka. Kiyaa dhumu. Kiyaa Keessa tafeera. fixe keessa. Bishaan kan isa qabbanaatti naa fayyadamu. Qabbanaan hin jiru lafa. Waan baasii faguutti irra kana. Qoy ishee kana osoo naa godhee bitan. Is chips. Diinallee inni sidii wal akkaatu. Garbuunis jira biskiinis jira. Dhugi dhugi. Dhugi geessee koo. Ayya adabbii garbuun bilchiin jira. Akki adabbii qopheeffanneerra. Abbaadiyoo. Baabura karaa sii qabne. Lakkoofsa 4. Dhugi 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 dhugi. Keessa balleessu. Qilleensa gagashee harti laanu argaa hin jira. Fayyummaa kee fuu gaariidha. Ani akka afaan bantee homaa. Warri fuuldura ishee jirtan eeggadha. Achi as deebi'uu danda'u. Bita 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 bita. Dhiisaa dhiisaa adabbii biraadha. Dhugi dhugi dhugi. Kan isheen dabalataa lama dugdaatii sauti. Fixi fixi lakki fixi. Herreegni herreegadha. Ana eegala ibsu dhabde. Bakka beela achi darbi maaloo dafi. Baasnoo waraqaa. Hin finne ammayyuu. Maa inni bishaan qodaa nama fudhatuun guddaadha. Amaariffoo wallaaluudha. Amma namni maas hojjetu. Amaarinnaa kana. Asirratti yaada qaba. Daayirektarri abbaan daayirektarri.